roobaan Abrahaamidhaan Ermeellaan nu bira jirtii maal fiddaa har'aa kaastee Ruutaa bira hin gahin jedhe. Abrahaam immoo ilaa yoo ati dhiira taateetta ta'e viidiyoo kana osuma hin kutiin ediitii godhiitii in ergitaa inna garrafamte bakka ishiin jirtu himtaadhe. Ashamaa akkam jirtuu hordoftoonni lammiif keessumaa marti keessan siniin jechaa waraanni itti fufeetu jira jechuudha. Waraanni itti fufeetu jira. Ijoolleen harkuma ishiitiin idaa keessa of galchaatu jirti jechuudha. Jalqaba irratti kaleessa biniin amaanuudhaan mana Ruutaa fi Daanii ifaan akka hin hidhamne. Hidhamanii taanaan Ermeellaadhaan argattan jedhee akka dubbate ni beektu. Abrahaam immoo hunda obsaan nama bira darbaa jiru akka ta'es hubattanii qabdu jechuudha. Amma garuu kun jechuudha caati nyaattuun dhufeetoo jira. Dhufee jira akkaataan itti dhufe immoo Ruutaan boochee imimmaan ishii dhangalaasaa kan ishiin akka Abrahaam dhiphisaa jiru natti himatte. Maaltu ishii rakkisee maaltu ishii dhibeetu kan inni ishii doorsisu maal goote maal balleessite. Ruutaan wanti ishiin balleessite tokko illee hin jiru jedha. Ruutaan wanti ishiin balleessite sinitti himna kaasilaa isin dhageessanii tokko fadhattee masaanuu dhiifama gaafachuun ishii dubbisobaa akka ta'e akkasumas immoo irratti haaloo bahuudhaaf akka ta'e kunin ibsa malee eenyuyyuu akkatti dhiifama wal gaafates hin beeku. Jaarsa tokko malee nuti kan beeknuyyuu gaafa namoonni akkas abbaa manoonni lama fuudhanii jaarsa biyyaatu araarsa iddoo tokko tokkotti jechuudha. Ishiin garuu Ermeelaan of dandeessee mana ishii keessa jiraatti dhattee dhiifama gaafatte obboleessa dhiifama gaggaafachiiftee achi booddee waliin dhahamee guyyaa tokko Abrahaam asii waamamee Ermeelaan achi waamamte kun maalidha maqaan isaa kun maali mataan isaa inni ishiin immoo suura namaa osoo qabalee yookiin immoo ganda hin eeyyamsiisiin itti wanni godhanii baasanii lalaxxafanii akkasitti kolfanii lubbuu namaa irratti miliyoona 2 sinii kennina miliyoona 1 sinii kennina jedhanii inni qoosa maalidha. Kolfi Ruutaa dheengaddaa maali? Hojiin isaanii maali? Wanta ta'aa jiru hunduma isaayyuu lafa keeyyatanii ni jira jechuudha. Abrahaam garuu dhuguma innis isaanii akka Ruutaadhaan gochaan ishiin goote innis isaaniin garuu haadha mucaa wanta taateef Abrahaam anis sammuu qabaa haadha mucaatii kanaafan dhiisee kan inni jedheen jechuudha. Kun immoo uummoon maal jedharee dhufeeti maaliif dhiisistaa nuti nagaa buusneerraa kallattii garaagaraadhaan kan nuti tattaafachaa jirruuf nagaadha dhiifama si gaafachaadha jirraa. Maaliif obboleessa kee dhiisiste Daanii dhiisiste akkati dhiiksistu hin barbaannaa gara jabinas akkamiitidha maal gochaadha kanatti jirtu dubartiidhuma abbuma barbaaddeef jetteetu kanati ijoollee dhiisisteedha. Inde sini dhukkubuu qaame gaafa isa acuuccanii gaafa isa ifattanii gaafa isatti qooftanii qoasini dhiphisu waa'ee nama kanaa gaafa inni sin jalaa caal jedhu gaafa inni zemmeedha waan sin gootan hunduma isaa dhaggeeffatu. Abrahaam kun gowwaadhaas bilxiidhaas gara laafaadhaas calluma jedhee waraabadoo namni waametti waan tokko calluma jedhee mataasaa gadi qabate dhaggeeffata jechuudha. Kun sinitti sodaa. Kun sinitti namni kun wanta tokko akka waan hin gooneetti gatii tokkollee akka waan hin baasneetti itti kolfitanii amma itti fincaa'uu geessan dirasitti jechuudha. Ilaa namni calliyoo jedhee sodaa miti. Kan calle jedhee sodaa miti. Obsee haalota keessa darbuufi malee obsee lafa mul'ata isaa ga'uufi maleessaa dogoggortaniittu. Irra deddeebitee akka inni jecha baasuuf har'ayyuu jechuudha. Roobaan boochee jirti. Hin boo'aa jirti jennaan dhumarra maal godhere Abrahaam deebiseef
yoo boochi maalla dhibiree jedheen jechuudha. Kana barbaadu waan ta'eef. Biiniinis immoo wantati gochaa jirtu gaarii miti. Wantati taasisaa jirtu gaarii miti. Haadha mucaa keetii maaliif dhiphistaa? Obboleessa kees maaliif dhiisistaa? Eegsisuu qabda ati. Hiikamuu hin qaban. Ishii walii galaniiru. Walii haasa'aniiru. Abrahaam mataa maatii sanaati. Mataa maatii isaati. Sin fuulduratti ulfina dhabe maleessaa. Biinii eenyu si fide gara yuutubii? Eenyu faana dhufte? Isaa dhamee kan banee hodhaa hojjedhaa isiniin jedhe. Gaafa dhiifama gaafatu roobaan eenyu waameetu yuutubii banate. Abrahaamiin oolmaa maa nyaattu? Oolmaa maa nyaattu? Otoo gaa'ela isaa barbaadanii, osoo jireenya isaa nagaa isaa barbaadanii, maa keessa galtanii nutu sinii bukeessa jettan, nutu sinii walitti makamaa jettu. Iddoo keessaan qabattanii teessu turtan. Sin ittiin nagadattanii, ittiin dallaaltanii jireenya isaanii diiguudhaaf har'ayyuu ruuttaa kan jettan dhugaadha ittiin hojjechuuf na hamanaa sinittan himahanii jechuudha. Ruuttaa kan jettanii ittiin hojjechuuf. Ruuttaa garuu kun hin galle. Ruuttaan garuu kana nu banne irra deebi'uudhaan ruuttaa warri jireenya ishii keessa seenan ijoolleen kun mana ishii, jiruu ishii, jireenya ishii waliin dhahaniiru. Har'a gaafa balbala cufattee bochuu horee eenyu mimmaan irraa xaragaa jira? Hiiktee maa nagaatti wajjiniin hin jiraatiin? Fataa ittema wajjiniin hin jiraatiin? Namni koo dhiironni baay'een beektu? Dhiironni baay'een dubartoota abbaa manaan isaanii gatee irraa deeme dhala godhatanii dhala irratti gatanii deemaniif akka obboleessaatti akka abbaattis ta'anii kan guddisaa jiran kan gargaaraa jiran ni jiru alagoon. Abrahaam immoo nagaatti waliin jiraannaa aniifati garuu iddoo tokko hin jiraannu dhala keenya nagaatti wajjin guddifannaa jennaan sinii nagaa ishee dhoowwattan. Bakka nagaa ishee dhoowwattanii mucayyoo waan ta'e taate. Waan ta'e taate tokko ruuttaan dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Inni dammoo biinii hin dhukkubamu nagaa isaatiin yoo barbaadne Hermeelaan nu bira jirteenna yoo barbaadde hin jirtu jennaa kana jettu. Isa biraanis immoo Roobeel yoo barbaadeera ta'e kukkutee ciccireen kennaa fi hande akka maasa'uu gooftaa jiraata. Nan kukkutaatti hin kukkutamta sitti seera teeragaa. Boru si dhudhuufsisu ishii cagadamta boru baazawee. Garafamuun kennoo lokkoo gaafa boolisii harka galte dhugaa rabbii. Ani gisee tokko jechuudha argeera. Biyya keenyatti ijoollee yeroon sun jeequmsa ture jechuudha. Ol baanii jechuudha dhugaan siniin jedhe ijoollee gadi teessisaniitu konkolaataa keessa jechuudha. Luqqeettu isaaniitiin irra gadi taa'u akka teessootti. Manni hidhaa kanadha. Namni balleesse illeellifama in cagadama isa dhugaan siniin jedhe. Zimmi hidhaatti galee taasisaniitti fakkaate. Hidhaa jechuun maqaan zimmeetti mana keessatti galteen teessu baasawwee. Maal akka balleessiteen gaafatta, maal akka gooteen gaafatamta, maaliif akka cuuccee akkamitti akka waan baay'ee gaafatamta. Amma Daaniin fi Efaan jechoota garaagaraa deebisu yoo ta'e poolisiin isayyuu hin qorata. Rakkoodha akkoo ammayyuu rakkoodha. Jechi isaanii yaadni isaanii tokkoon ta'u taanaan jecha tokko dogoggoru taanaan eddagana qorannoon irratti gaggeeffama jechuudha. Inni aboon dhaadatee biraa deemee jechuudha. Dhaadatee biraa deemee inni immoo akkuma inni jedhetti viidiyoo kana gadi gallakkiseera. Siniyyuu shakkii keessa jirtu shakkamtaniittu jechaanii ture. Ati viidiyoo waraabdeetta dheeni inni kunis asii akkatti bukeessaa jira. Kana booddee maalumaaf iyyuu ruuttaa faanan ta'a. Seeratti isa dhiyeessina maal jettanii seeratti isa dhiyeessitu innoo wabii qaba. Viidiyoo